Kilaboonni Awurooppaas taphoota michoomaa taasisuu irratti kan argamanuu. Kaleessa taphoonni michoomaa muraasni taphatamaniit kan jiranu. Baayer Muniik goolii 2-1 Olompiik Liyoon injifatee jira. Tapha kaleessaa irratti Luis Diyaaz Liverpool irraa erga gara Baayer Muniik maleen boodaa tapha isaa jalqabaa taphateetii kan jiru. Kana alatti Mikaa'el Olisee ga'umsa addaa mul'isuudhaan kaleessa gooliiwwan 2 galcheeti kan jiru. Taphataan kun daqiiqaa 53ffaattiin peenaalitiidhaan, daqiiqaa 62ffaa irratti immoo taphaan kan galche. Goolii daqiiqaa 53ffaa irratti peenaalittiidhaan galteef Luis Diyaaz ga'een baate olaanaadha. Peenaalittiin sun akka isheen argamtu taasiseetii kan jiru. Gama Olompiik Liyooniin ammoo taphataan umurii 17 Alejandro Rodriguez Gomez daqiiqaa 83ffaa irratti goolii galchee jira. Luis Diyaaz tapha isaa jalqabaatiin ga'umsi inni mul'ise Viseent Koompaanii akka gammachiisedha kan odeeffame. Viseent Koompaaniin tapha kaleessaa irratti taphattoota 22tti fayyadaman. Diiniyaas boqonnaadhaan dura taphattoota 11, boqonnaan booda immoo taphattoota boqonnaadhaan dura turan guutumaan guutuutti jijjiiruudhaan taphattoota 11 fayyadamanii jiru. Taphattoota 22 gara dirreettiin seensan keessaa taphattoonni 7 taphattoota dargaggoota akkaadaamii kilabichaa keessaa ol guddisuudhaaf irratti hojjetamaatii jiran akka ta'e odeeffanneet kan jirru. Egaa Baayer Muniik bara darbe waancaa Bundesliigaa Jarmanii kilaba fudhateedha. Bara kanas waancaa kanarra deebi'uudhaaf Luis Diyaaz garichattiin dabaleeti kan jiru. Taphattoonni akka Haarii Keen kilabicha keessa jiru. Mikael Olisee illee Kiristaal Paalaas irraa bara darbe erga gara kilabichaatti dhufaniin booda kilabicha waliin hedduu taphataa wal baruudhaan ga'umsa fooyya'aa mul'isaati jiru inni kaasuu dandeenya. Kanaafuu bara kanas shaampiyoonummaa isaarra deebi'uudhaaf kan inni morkataati jiru. Boorshaa Doortmundis kaleessa kilabuma Firaans Liil waliin taphachuudhaan 3-2n kan mo'ate. Paaskaal Giroob daqiiqaa 13ffaa irrattiin, Seeruu Guraasiin daqiiqaa 41ffaattiin peenaalitiidhaan, Kaareem Adeeyimiin daqiiqaa 68ffaa irrattiin Boorshaa Doortmundiif gooliiwwan sadan galchanii jiru. Liiliif Haakan Amaar akkasumallee Toomaas Muuniir gooliiwwan lamaanii taphattoota galchanidha. Kalees Juventus Reejiinaa waliin taphasaa michoomaa jalqabaa taphachuudhaan qixaan xumuree jira. Goolii 2 qixaan kilaboonni lamaan kan isaan xumuranii. Francisco Conceiçaoon Juventusiif goolii jalqabaa galchee jira. Duusaan Vihalovic ammoo goolii lammaffaadha kan galche. Reejiinaadhaaf kaleessa taphataan hidda dhaloota Itoophiyaa qabu Naataan Girmaa goolii jalqabaa galchee jira. Seedrich Gondan ammoo goolii lammaffaa galchuudhaan kilaboonni kunneen lamaan isaaniiyyuu qixaan xumuraniiti kan jiran. Gara odeeffannoo jijjiirraa taphattootaattiin haa dabarru. Jijjiirraan taphattootaa waqtii gannaa kun baay'ee ho'ee jira. Keessumattuu bara kana Fiifaan seera haaraa baaseen akkasumallee gamtaan kubbaa miilaa Awurooppaa gadi buusuudhaan kilaboonni marsaa lamaan jijjiirraa akka gaggeessan kan inni taasiseetii jiru. Jijjiirraan marsaa tokkoffaa waancaa kilaboota addunyaatiin dura xumurame, sanaan boodatti hufuudhaan amma adeemsifamaatti kan jiru. Jijjiirraa waqtii kanaatiin taphattoonni maqaa guddaa qaban gara Pirimeer Liigii Itoophiyaa Ingilaandittiin dhufaati kan isaanii jiranu. Keessumattuu taphattootuma liigicha keessa turan keessaa Joao Pedroon gara Cheelsiittiin dhufee jira. Kanaan alattiin taphattoota liigii alaa keessa taphatan keessaa immoo Viiktor Yookoreesh, taphataan kun Ispoortiin Liizban keessatti jijjiirama guddaa taphataa mul'isuu danda'e, goolii galchuu irratti taphataa kennaa addaa qabudha. Gara Arsenaal dhufuudhaan kilabichattiin makameeti kan jiru. Pirimeer Liiguma Ingilaand keessattiin ga'umsa fooyya'aa irrattiin kan taphatan taphattoonni sarara qarqaraa gara fuulduraa irra taphachuudhaan goolii hedduu galchuudhaan beekaman kan akka Biriyaan Boomoo akkasumallee Maatiyaas Koonyaan gara Maanchestar Yuunaayitidittiin dhufaniiti kan jiranu. Ammas maqaan kilaboota kanneenii taphattoota ga'umsa fooyyee qaba waliin kaatii kan jiru. Keessumattuu Liivarpuul Aleksaandar Isaaq Niwukaasil Yuunaayitid irraa fudhachuudhaaf haalli inni ittiin deemaatii jiru ni jira. Kanaan alattiin taphataa tokko fudhachuudhaaf ammoo kilaboonni Ingilaand lama irratti wal mormaatii kan jiranu. Taphataan kun taphataa RB Leipzig kan ta'e Beenhaamiin Sheeskoodha. Taphataa kana mallatteessifachuudhaan Maanchestar Yuunaayitid akkasumallee Niwukaasel morkii guddaa keessattiin akka argaman laaluun ni danda'ama. Kanaan alattiin Ikitikeen gara Liivarpuulittiin dhufee jira. Kun ida'ame Pirimeer Liigiin Ingilaand barattaanu morkii cimaan kan irratti mul'atu ta'uu akka danda'u kan namattiin agarsiisudha. Waan bal'inaan qabanne ittiin booda dabarraa, keessumattuu kaleessa jijjiirraawwan xumuraman waan muraasaa kaafnu. Weestaam taphataa sarara fuulduraa duraanii Niwukaasil Yuunaayitid akkasumallee kan Barnmaawus kan ta'e Wiilsan mallatteessifateeti kan jiru. Kaalum Wiilsan Niwukaasil akkasumallee. Bournemouth keessattiin taphataa turedha. Umurii 33 irratti kan argamu, waliigaltee Niwukaasiliif waggaadhaan booda dhaabbiin mallatteessuu giddugaleessa godhachuudhaan ergisaadhaan kan inni gara West Ham Yuunaayitidittiin imale. Egaa bara darbe Niwukaasil taphattoota Pirimeer Liigii Niwukaasiliif taphoota Pirimeer Liigii 18 irratti taphataan kun kan inni taphate. Bara 2018 hanga 2023 illee yeroo sagal garee biyyaalessaa Ingilaandiif taphatee jira. Bara 2020 paawundii miiliyoona 20 Niwukaasilii kan mallatteesse taphataan kun taphoota 49, gooliiwwan 49 Niwukaasil Yuunaayitid galcheetii kan jiru. Faallaa kanaan Niwukaasil Yuunaayitid goolii eegaa duraanii Arsenaal Raamsiidilee mallatteessifatee jira. Niwukaasil goolii eegaa Saawuzaampton kan egaa waliigaltee bitachuu giddugaleessa godhachuudhaan kan inni mallatteessifate. Taphataan umurii 27 kun bara darbe Saawuzaampton taphoota inni taphataa ture 32 irratti hirmaachuudhaan taphataa ga'umsaan baateedha. Amma immoo gara Niwukaasilitti dhufee jira. Egaa Niwukaastil jijjiirraa ganna kanarratti seensa irratti kaasuudhaaf yaallee jirra. Kilaboota liigichaa irree isaanii yookiin immoo garee isaanii cimsuudhaaf jijjiirraa irratti si'oominaan hirmaataa jiran keessaa tokko Niwukaastil Yuunaayitid. Egaa Niwukaastil Yuunaayitid bara dorgommii dhufu, bara darbes kilaboota morkattoota jajjaboo ta'an keessaa, bara dhufu immoo daran. Kilaboota maallaqaan illee cimsanidha. Bara darbee erga abbaa qabeenyaa biraatiin qabameen boodattiin kilaboota maallaqa qaban keessaa tokko yoo jenne kaasuu. Kilaba abbaa qabeenya Saawud Arabiyaa. Egaa biyyoonni baha giddugaleessaa kun, baha fagoo kun, maallaqa guddaa keessattuu investimentii gama kubbaa miilaa irratti gochaa jiran kana cimsanii itti fufaniitii jiru. Kilaboonni akka Paris Saint-Germain, Manchester City garee abbootii qabeenyaa Kwataarii fi Dubaayin kan qabamanii, sanaan ala immoo Saawud Arabiyaan kilaba kana qabattee jirti. Mallaqni isaanii maddi beekamaadha. Boba'aadha. Mallaqa hin dhumne, waraabamee hin dhumnedha. So investimentiin isaan gochaa jiran kubbaa miilaa addunyaatu kallattii jijjiirsuu danda'a jedhamee sodaatamaa jira. Haala amma deemaa jiru kanaan kilaboonni biroos raadaarii yookiin xiyyeeffannoo abbootii qabeenyaa biyyoota baha fagoo ta'aa akka jiranidha kan himamaatii jiru. Egaa Newcastle United kilaboota gama kanaan carroome yookiin carraa abbootii qabeenya kilaba Saawud Arabiyaa argate keessaa tokkodha. Dhimma Newcastle bal'inaan tuquu dandeenyu keessatti haa dabarru dasu. Shaampiyoonii England Liverpool waan ta'eef isarraa osoo eegallee gaarii na fakkaata. Isaak paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 10 dhiyeessee, dabalata immoo 10 nan dabala jedhee Niwukaastil fudhatama jalaa dhabsiisee jira. Jijjiirraan taphataa kanaa gufachuu danda'a kan jedhan jiru. Gama biraatiin ammoo Liivarpuul Luis Diyaaz irraa mallaqa guddaa waan argateef mallaqa biraatti dabalee taphataa kana fudhachuudhaaf karoora qaba. Ammaaf haa callisu malee inumaayyuu osoo jijjiirraa kanatti hin seenin wanta isaan jechaa turan. Kana jechuun paawundii miiliyoona 100 miiliyoona 50 ka gurguruu barbaadan warri Niwukaastil. Riikardii British kana gurguruu, kanaan gurguruu barbaadanii, kanaaf warri Liivarpuul immoo paawundii miiliyoona 100 miiliyoona 40 qopheessanii turan waan jedhu odeeffannoon bahee ni mul'isa. Ammaaf garuu Liivarpuul paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 10 kan dhiyeesse. Gama biraatiin ammoo miidiyaaleen kubbaa miilaa irratti bal'inaan barreessan, ESPN wanti barreesse, akkaataan Newcastle United gaafii Liivarpuul itti kuffise sun warra Liivarpuul baay'ee mufachiisee jira. Kanaaf Liivarpuul irra deebiidhaan Isaak gaafachuu hin danda'u. Kanaaf jijjiirraan Isaak gufatuu mala kan jedhanis hin dhabamne. Garuu Liivarpuul taphataa kana mallatteessifachuun shaampiyoonummaa bara darbee irra deebi'uudhaaf waan kutate na fakkaata. Hugo Ekitike mallatteessifatee jira. Taphattoota biroo Florian Wirtz Bayer Leverkusen irraa fidateetii jira. Bakka san Diaz gadhiisee jira of course. Lubbuun isaa jannataan haqananiitu Diago Jota dhabanii jiru haala sanaan. So qaawwa kana cufuudhaaf warri Liverpool shaampiyoonummaa sana irra deebi'uufis na fakkaata. Maaliif kilabiin kun egaa Jotaan taphataa bakka bu'aa hin qabne, kallattii garaagaraatiin kan yeroo baay'ee deeggartoonni kilabichaa kaasan, taphataa callisaa garuu hojii isaa karaa sirrii ta'een hojjetudha, haala sanaan dhaabaniiti jiru. So bakka sana taphataa murteessaa isa bakka bu'uu danda'u, isa madaaluu danda'u, qixa isaa kilaba kana gargaaruu danda'u barbaadu waan ta'eef, kanaaf xiyyeeffannoon isaanii Isaak ta'e kan jedhanis hin dhabamne. Garuu Isaak bakka Jootaa ni bu'a kan jedhu egaa ni ilaalla gara kilabichaatti kan dhufu yoo ta'e. Jijjiirraan Isaak hangama kootii haala amma deemaa jira kanaan. Garaagarummaa mallaqa guddaadha, naannoo paawundii miiliyoona 40dha kan gidduu isaanii jiru. Garaagarummaa kana dhiphisee Liivarpuul Aayisaak fudhatee akkaataa silaa barbaadu saniin morkataa jabaa yookiin shaampiyoonummaa isaa irra deebi'aa kan jedhu waan gatii kanaa ol kaffalu natti hin fakkaatu. Yoo dabale naannoo paawundii miiliyoona 20 waan kaffalu na fakkaata. Niwukaastil immoo taphataa kana gadhiisuu hin barbaadu haala salphaatti. Ani sababni guddaan Niwukaastil taphataa kana gadhiisuu hin barbaanneef keessaa tokko ta'ee kan natti mul'ate jijjiirraa Beenjaamin Sheeshkoo waliin yookiin haasaa Beenjaamin Sheeshkoo waliin taasisaa ture guutumatti adda kutuu Niwukaastil Yuunaayitid. Kana jechuun Beenjaamin Sheeshkoo dura wanti taasisaa turaniif Isaak kan ba'u yoo ta'e taphataan bakka isaa nu bu'uu danda'u isa jedhanii waan yaadaniif ture. Ammoo jijjiirran taphataa kanaa asiin waan gufateef so filannoo biraa waan qabatan naaf fakkaata. Ammallee keessaa bahaniiru jennee kaasuudhaaf xiqqoon ulfaata. Sana beeksisanii turanii, har'a immoo odeeffannoo ba'aatii jiranuun ammas haasaa taphaticha waliin taasisaati jiran akka adda hin dhaabnedha kan himamaatii jiru. Gara boodaattiin bal'inaan haa kaafnu. Dhimma Isaak akkasumallee Liivarpuul kun, keessumattuu Liivarpuul Hugoo Etikikee mallatteeffatee jira. Jereemii Piroopong mallatteeffatee jira. Florian Viirz, Milos Keerkeez mallatteeffateet kan inni jiru. Ammattiin taphataan inni addattiin barbaadaati jiru Aleksaandar Isaak. Taphataan kun hidda dhaloota warra Eritiriyaa irraa Siwiidin keessattiin kan guddateedha. Taphataa naamusa qabu, warri Siwiidin Zilaataan Ibraahimovic isa xiqqaa jechuudhaan taphataa dhaadheessanuudha. Gara Pirimeer Liigii Ingilaandittis dhufuudhaan gooliiwwan hedduu galchaa jira. Milkaa'ina Niwukaastil bara darbee keessatti illee taphataan kun gahee inni baataa ture isa olaanaadha jechuun ni danda'ama. Ammattiin kilabiin Isaaqiin hin barbaanne hin jiru. Pirimeer Liigii Ingilaand keessattiin kilaboonni akka Maanchestar Yuunaayitid, Arsenaal bara darbe gaafataati kan isaan turanii, akkasumallee yeroo ammaa kanatti ammoo Liivarpuul sadarkaa jalqabaa irratti kaadhimachuudhaan taphataa kana mallatteessifachuudhaaf itti deemaati kan jiru. Taphataan kun gara Niwukaastil Yuunaayitid kan dhufu taanaan shaampiyoonummaa Liivarpuul bara darbii sanarra deebi'uudhaaf hojii manaa salphisuu fi akka danda'udha kan eegamu. Egaa taphataa kanaaf maallaqni dhiyaate garuu baay'ee olaanaadha. Hanga paawundii miiliyoona 100 miiliyoona 50 rikeerdii Biriitishiin kan Liivarpuuliif gurguruu barbaadu Niwukaastil Yuunaayitid. Warri Liivarpuul ammoo rikeerdii Biriitish haa ta'ullee malee hanga paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 20 ol taphataa kanattiin hin baafnu waan jiru irrattiin waliigaltee irra osoo hin gahin kan isaan hafanii. Ammas irra deebiidhaan Niwukaastil Yuunaayitediif gaaffii dhiyeessuudhaaf Liivarpuul paakeejii isaa yookiin ammoo piroojeektii isaa beeksisuudhaaf akka jirudha kan himamaatii jiru. Taphataan kun gara Niwukaastil Yuunaayitid kan dhufu taanaan kilabichaa addattiin gargaaruu akka danda'u kan eegamaati jiru. Amma jijjiirran taphattootaa kilaboota hedduu isaanii marsaadha jechuu dandeenya yookiin wantoota walxaxaa wayiiti kan jiran. Fakkeenyaaf, Isaak gara Liivarpuul kan deemu taanaan warri Niwukaastil Yuunaayitid ammoo taphataa bakka isaa buufatan barbaadaati kan jiran. Taphattoota isaan barbaadaati jiran keessaa immoo Sheeskoon isa tokkodha. Taphataan kun RB Leepzig keessattiin taphataa lammii Sloveeniyaati. RB Leepzig keessattiin ga'umsa addaatiin taphataa beeknuudha. Taphataa dargaggeessa umurii 23ti. Gara fuulduraatti illee abdii kilaboota kanneenii ta'uu akka danda'udha kan eegamaati jiru. Kanaafuu Niwukaastil bakka Isaak buufachuudhaaf jalqaba irrattiin kan inni barbaadu taphataa kanaadha. Faallaa kanaatiin ammoo Maanchestar Yuunaayitidis taphataan kun lakkoofsa 9 irrattiin Maanchestar Yuunaayitid keessattiin qaawwaa bakka Hooyilund ittiin bara darbe mul'ate sana naaduuchuu danda'a jedhee taphataan inni adda durummaadhaan barbaadaati jiru taphataa kanaadha. Kanaafuu kilabiin tokko taphataa kana kan mallatteessu taanaan kilaba tokkoof qaawwaadha jechuudha. Fakkeenyaaf, Newcastle United Alexander Isak Liverpooliif kan dabarsu ta'ee Sheeskoo ammoo Manchester United kan mallatteessu taanaan ammas warri Newcastle United bakka barbaadan sana irratti taphataa biraa mallatteeffachuudhaaf ni dirqamu. Isaaf ammoo Wiisaa akka filannootti qabatanii akka jiranudha kan himamaatii jiru Brentford irraa. Kanaafuu bara kana jijjiirraan kilaboonni kunneen taasisaatii jiran kun bifa kanaan kan wal xaxe jechuu dandeenya. Dhimma Sheeskoottiin haa deebinu. Sheeskoon RB Leipzig keessattiin ga'umsi bara darbe mul'isaa ture olaanaadha jenneeti kan jirru. Kana alattiin kilaboota lamaa yeroo ammaa kanattiin barbaadamaati kan jiru. Ammallee murkiin Newcastle United Manchester United gidduu jiru hanga xumuraattiin deemuu akka danda'udha kan himameeti jiru. Ammatti rakkoo guddaa kan ta'e kilaba miti. Kilabni RB Leipzig kilaba gaaffii sirriidhaan dhiyaateef taphataa kana dabarsee nan gurgura waan jedhu beekseeti kan jiru. Garuu taphaticha hanga oonaattiin kanaan dura Manchester United akka filannoo isaattiin qabatee jira. Manchester United inumaayyuu Champions League irrattiin kilaba hirmaatu ta'uu baatullee gara kilabichaa deemuun barbaada waan jedhu dubbateera jechuudhaan miidiyaaleen irra deddeebiidhaan kaasaati kan turanii. Amma immoo maatii koo waliin amma mari'ataatii jira. Maatii koo waliin erga mari'adheen booda kilaba kamiif akka mallatteessu nan ifoomsa jedheera. Har'aaf boru keessaa dhimmi kun ni beekama jedhameeti kan eegamu. Taphataan kun gara Pirimeer Liigiitti yoo dhufe maal jijjiiruu danda'a waan jedhu garuu eegamaa jira, Diiniyaas. Amma Sheeshkoodhaan wal qabatee egaa odeeffannoowwan jijjiirraa ganna kanaa keessattuu daqiiqaa daqiiqaatti garaagarummaa bal'aadha kan qabaataatii jiran. Akkuma tuu kaaste, Sheeshkoon dura maqaansaa Arsenaal waliin ka'aa ture. Arsenaal immoo Yokoreej mallatteessuu isaa hordofee guutumatti gaaffii Sheeshkoo dhiisee jira. Achi booda Newcastle United waliin maqaansaa kan ture. Amma immoo Manchester United waliin irra caalaan kan ka'aatii jiru. Inumaayyuu Manchester United Hooyilund fi mallaqa dabalee Sheeshkoo fudhachuu akka barbaadu gaafii akka dhiyeessedha. Kun sarara sirrii deemaa akka jiruu fi Sheeshkoon dhibbeentaa guddaa gara Manchester United dhufuu akka danda'udha kan himaatii jiru. Manchester United taphataa kana kan mallatteessu yoo ta'e baay'ee buufata. Hooyilund ni yaadanna, bara dorgommii darbe akka eegame hin taane waan ta'eef. Liigichaan goolii 4 galchee. Madaquu hin dandeenye. Manchester United illee qixa silaa barbaadu saniin irraa fayyadamuu hin dandeenye. Kanaaf Sheeshkoon ammoo taphataa kallattii garaagaraatiin taphachuu danda'uu fi ga'umsa olaanaa qabudha. RB keessatti taphattoota qaxalee hanqina goolii galchuu hin qabne, kubbaa qabatee deemuu irrattis taphataa hin komatamnedha. Umrii 22 irratti argama. Dhiyeenya gara 23tti seenuudhaaf kan jedhu. So egereen isaa ifa ta'uu isaati kan namatti mul'isu. Kanaaf Manchester United taphataa kana mallatteessifate taanaan kanaan qofa waan dhaabbatu miti United. Ruben Amorim waa'ee jijjiirraatiin wal qabatee leengadda wanti dubbatan jira. Sheeshkoo kan mallatteessifannu yoo ta'e inni rakkoo keenya guutumatti hin furu. Kanaaf taphattoota lama haaraa ni dabalanna waan jedhu kaasanii jiru. Egaa liigichi bara dorgommii dhufu hagam takka ulfaataa akka ta'e tilmaamuun nama rakkisu. Even taphattoonni amma isaan mallatteessan, Mobeemuu dabalatee Kunyaa, taphattoota salphoo miti. Pirimeer Liigii Ingilaand keessatti taphattoota muuxannoo qabanidha. Sanana dhuunfaa isaatiin kilaboota keessa turan keessatti, kilaboonni isaan keessa turan kilaboota morkattoota waancaa ta'uu baatanii malee, dhuunfaa isaaniitiin Kunyaanis ta'e Mobeemoon taphattoota ga'umsa ol'aanaa mul'isaa turanidha. Manchester United qixa sirriin kan fayyadamu yoo ta'e sirriitti buufachuu danda'a taphattoota kanarraa. Sheeshkoo kan dabalatu yoo ta'e ammoo daranuu amma namoonni baay'een hundi keenyaayyuu Pirimeer Liigii Ingilaand bara dhufuutiin kilaboota afur qofa tilmaama keessa galchaa kan jiru. Manchester City, Liverpool, Arsenal fi Chelsea dha. Chelsea afuraffaratti kaasuu dandeenya gareen qindaa'e waan ta'eef. Manchester United taphattoota osoo hin eegamin gara liigichatti makaman kana yookiin gara kilabaatti makaman kana fayyadamee taatee ta'uu waan danda'u na fakkaata. Gama kanaanis kan laallu yoo ta'e jechuudha. Kanaaf Sheeshkoon gara Manchester United jijjiirraa isaa xumuruudhaaf akka dhiyaate gabaasaaleen dhiyeenya kana ba'an kan mul'isani, garuu murtoon taphataa kanaa murteessaadha. Naannoo paawundii miiliyoona 70 barbaada RB'n. Kilabni kamuu haa fudhatu, inni mallaqa qofa barbaada. Garuu taphataan kun kilaba kam keessatti deemee guddachuu danda'a? Kilaba kam keessatti bakka silaa barbaadu san ga'uu danda'a kan jedhu murtoon kan isaatii fi dubbii fixaa isaati waan ta'eef, guyyoota itti aanan kana keessatti jijjiiraan Sheeshkoo xumuramuu danda'a kan jedhu ni jira. Garuu haala amma deemaa jiru kanaan Manchester United Hoylund kan kennu yoo ta'e immoo carraa isa mallatteessifachuu bal'aa waan qabu naaf fakkaata, dhibbeentaa baay'ee. Odeeffannoo har'a baheen Manchester United Hoylundiin qaama jijjiirraa Sheeskoo taasifachuu caalaa paawundii miiliyoona 30n taphataa kana gabaadhaaf dhiyeessee jira yookiin gurguruu akka barbaadu beeksiseeti kan inni jiru. Maallaqa isarraa argatu immoo kan Sheeskoottiin dabaluudhaan taphataa kana bitachuudha kan inni barbaadu. Keessumattuu Newcastle United paawundii miiliyoona 80 kan inni dhiyeesse, RB Leipzig ammoo fudhatama akka dhabsiisee odeeffannoon baatii jiran kan mul'isu. Egaa Newcastle Isaaqiin kan gurguru taanaan maallaqa guddaa argachuutii danda'a. Maallaqa sanarraa hanga RB Leipzig barbaadu kaffalee taphataa kana fudhachuu akka barbaadudha kan himamaatii jiru. Faallaa kanaatiin ammoo Manchester United taphattoota isaa osoo hin gurguraniin dura taphataa kana mallatteessifachuudha kan barbaadu. Sanaan booda taphattoota akka Hooyilund akkasumallee Garnaachoo fa'aa gurguruudhaan ammoo taphattoota biroo, keessumaa goolii gaaratti illee rakkoo qabuun Doonaarumaa jedhamaati kan jiru, taphattoota akka kanaa kana gara kilabichaatti fiduudhaaf akka hojjetudha kan himamaatii jiru. Waliigalaan Manchester United bara dorgommii 2024-25 bara gaarii hin dabarsine, seenaa kilabichaa keessatti bara rakkisaa, rikeerdiiwwan waggootaaf qabateeti turellee baratti dhabeennee kaasuu dandeenya. Bara darbe sadarkaa 15ffaadhaan kilabiin kun kan inni xumure. Waliigalaan taphattoonni kilabichaa gooliiwwan 44 qofaadha kan galchanii. Sarara fuulduraa irratti taphattoota argaman keessaa taphattoonni akka Hooyilund, Atalantaa keessatti taphataan kun bara gaarii dabarsuudhaan. Gara Maanchestar Yuunaayitidittiin kan dhufe goolii afur qofaadha kan galchuu danda'e. Taphattoota goolii fooyyee galchan jennee kaasuu dandeenyu keessaa immoo jalqaba irratti argama. Taphataan kun gooliiwwan 20 taphoota waliigalaa irrattiin galchee jira. Keessumattuu immoo Chaampiyoons Liigii irrattiin waan fooyya'aa nutti mul'isee jira. Kana alattiin taphataan sarara gidduu irrattiin taphatu Bruunoo Farnaandes, dursaan taphattootaa kilabichaa, gooliiwwan saddeet galchuudhaan sadarkaa jalqabaa irra taa'ee jira. Sarara fuulduraa caalaa sarara gidduu irraa ka'eeti kan inni goolii galchaa ture sun akka ciminaattiin kaasuun ni danda'ama. Kana alatti garuu bara gaarii hin dabarsine Maanchestar Yuunaayitid. Faallaa kanaan taphattoota lama gara kilabichaattiin bara kana dhufan, Biriyaan Boomoo akkasumallee Maatiyaas Kuunyaa kan fudhannu taanaan, Maanchestar Yuunaayitid waggaa guutuuttiin gooliiwwan 44 galche. Taphattoonni kunneen lamaan isaanii waliin yoo idaanu gooliiwwan 35 galchanii jiru Pirimeer Liigii Ingilaand qofaadhaan. Biriyaan Boomoon taphataa lammii Kaameeruunii. Taphataan kun bara dorgommii darbettiin gooliiwwan 20 galchuudhaan Pirimeer Liigii Ingilaandiin taphattoota akka Mohammad Saalaa, Erling Braut Haaland akkasumallee Aleksaandar Isaaqitti naanuudhaan sadarkaa arfaffaadhaan kan xumureedha. Waggoottan arfan darban goolii 10 fi isaa ol taphataa galchaa ture. Akkasumallee kubbaa mijeessuu irratti taphataa amma kana hin hamatamneedha. Wolves keessattiin kan beeknu Kuunyaanis gooliiwwan Pirimeer Liigii Ingilaand 15 galchuudhaan bara darbe kan xumure. Taphattoonni kunneen lamaan sarara bitaarraan Kuunyaan ni jira, sarara mirgaarraan ammoo Mbeumoon ni jira. Amma sarara fuulduraa irratti lakkoofsa 9 isa jennu sana irratti eenyutu Maanchestar Yuunaayitid taphachuu danda'a kan jedhu sanaaf gaa Sheeskoon filannoo jalqabaa ta'eeti kan jiru. Hoylund taphataan Sheeskoo waliin umuriidhaan walqixa, waggaa 22 irratti argama. Amma barbaadamu sana ta'uu dhabuu isaatiin wal qabatee garuu kilabichaan adda ba'uu akka danda'udha odeeffannoon ba'aatii jiran kan mul'isanu. Sheeskoon gara kilabichaattiin kan dhufu taanaan mala maltee Ruubeen Amoorimiif baay'ee taphataa barbaachisaadha jedhameeti kan kaa'atee jiru. Ruubeen Amooriim taphataa kana caalaa Oolee Waatkins filatanidha kan jedhame. Kilabichi garuu Sheeskoo filachuudhaan amma hojii manaasaa hojjetaati kan jiru. Waatkinsii wal qabatee dhugaadha. Taphataan kun taphataa qaxaleedha. Pirimeer Liigii Ingilaand keessatti keessattuu waggoottan as dhiyoo taphattoota goolii galchuuf irra kan keessaa tokko ta'ee jira. Garee biyya Ingilaandiifis taphachuu irratti argama. Aston Villaa keessatti taphattoota adda dureedhaan kaasuu dandeessuudha. Isa qofa miti Olii Waatkins kan barbaadaatii jiru. Newcastle Unitedis kallattiidhaan gaafii haa dhiyeessuu baatu malee Olii Waatkins akka barbaadudha. Olii Waatkins waa lamaaf barbaadan. Tokko, taphataan kun taphataa Pirimeer Liigii keessatti muuxannoo qabuu fi goolii galchuu irratti hanqina hin qabnedha. Inni biraa immoo mallaqaan wal qabatee mallaqni taphataa kanaaf Aston Villaan kaa'e mallaqa xiqqaadha waan ta'eef kana lamaaniif kilaboonni taphataa kana barbaadaatii jiru. Egaa Benjaamin Sheeshkoo kan laaltu ta'e naannoo yuuroo miiliyoona 80 dhiyeessuudhaaf Newcastle United akka qophaa'edha kan himamaatii ture. Kallattiidhaan mallaqa kana hin dhiyeessine malee. Taphattoota biroos kan laaltu ta'e gatiin jijjiirraa isaanii baay'ee olaanaadha. Isaaq fakkeenyaaf amma naannoo paawundii miiliyoona 100, miiliyoona 50ti kan tilmaamame. Kan Olee Waatkins garuu paawundii miiliyoona 40 hamma 45 jedhame. Kun mallaqa harka sadii ol. Ee, harka dachaa sadii ol, baay'ee xiqqaadha. Garuu dhuunfaa isaaniitiin akka kilabaattis taphattoota kanneen kan laaltu ta'e goolii isaan galchan, faayidaa isaan kennan gaafa taphattoota gatii qaalii kana waliin wal bira qabdee Olee Waatkins ilaaltu taphataa isaanii gadi miti. Taphataa tuffatu miti. Taphataa tuffatamu miti. Qixuma isaaniitiin taphataa perform gochaa ture waan ta'eef kilaboonni kanaaf naf fakkaata gara Olee Waatkins kanas yaada isaanii kan wanti jechaa jiran. Akka waliigalaatti gaa Sheeshkoon dhufuun Manchester United ni fayyada. An garuu addatti bara dorgommii dhufu kilabni fayyadamaa ta'a jedhee yaadu jijjiirraa ganna kanaatiin egaa taphattoota hedduu mallatteessifatee, keessattuu yoo Koreesh xumuratee bara dorgommii dhufu shaampiyoonii ni ta'a jedhanii deeggartoonni kilabichaa lakkoofsaan hedduu ta'anis amma onnee laphee guutuudhaan kan Arsenaal eegaatii jiran Arsenaal na fakkaata. Amma erga Yokoresh gara kilabichaatti dhufe as waa'een Arsenaal waan qabbanaa'e na fakkaata. Sirriidha, wantichi akka kana jettus taasisuutii danda'a, garuu ammattiin kanarra gahuun xiqqoo ulfaata. Aleksaandar Isaaq gara Liivarpuul kan dhufu taanaan, Sheeskuun gara Maanchestar kan dhufu taanaan, murkiin kilaboota Pirimeer Liigii Ingilaand gidduutti bara dhufu taasifamu sun daraan cimuu danda'a. Akkuma kaafne Liivarpuul Hugoo Ekitikee, taphataa baay'ee Eintracht Frankfurt keessattiin ga'umsa olaanaadhaan beekamu fidatee jira. Jeremy Frimpong hin beekna, Bayer Leverkusen yeroo inni shaampiyoonii ta'urraa eegalee taphataa saffisaa addaa qabu, sarara gidduu irratti argite, sarara fuulduraa irratti taphataa kubbaa waliin isaa argitu, taphataan kun gara kilabichaatti dhufee jira. Florian Wirtz taphataa Bayer Leverkusen keessattiin sadarkaa olaanaadhaan taphataati ture, akkasumallee Bayer Muniikiin baay'ee barbaadamaa ture. Gara kilabichaatti dhufee jira. Miiloos Keerkeez gara kilabichaatti dabalameeti kan jiru. Bara darbe kilabicha keessa taphattoota turan keessaa Diyaas, akkasumallee Diegoo Jootaa du'aan addunyaa kanarraa boqoteen alattiin taphattoonni biroo kilabicha waliin itti fufaniiti kan jiran. Muhammad Saalaan ga'umsa bara darbee sanarra deebi'uudhaaf kan inni morkatu garee cimaa ta'uu akka danda'u namatti agarsiisa. Isaa garee kanattiin dabalamnaan caalaattiin cimsuu danda'a. Arsenaal kan fudhannu ta'e Kiristaan Noorgaard Bireentfoord irraa mallatteessifatee jira. Noonii Maaduukee Cheelsii irraa, Kiristaan Mooskeeraa Vaaleenshiyaa irraa taphataa dargaggeessaadha taphataan kun gara kilabichaatti makameeraa. Viiktoor Yokoreej ammoo Ispoortiin Liizban irraa kilabiin kun mallatteessifateet kan inni jiru. Maanchister Yuunaayitid hanga ammaattiin Biraan Boomoo akkasumallee Maatiyaas Kunyaara kan mallatteessifatee. Cheelsiin ammoo taphattoota saddeet kan mallatteessifate. Taphattoonni duraan jiran iyyuu kan teessoo jijjiirraa ta'anii jiranuu kilaba tokko jedhameeti kan kaa'atii ture. Ammas taphattoota saddeet fidee jira. Isaan keessaa Liyaan Deelaap, Maammaduu Saar, Jaaw Peedroo akkasumallee Jaamii Giitens taphattoota adda dureedhaan maqaa isaanii kaasuu dandeenyuu fi bara darbees ga'umsa fooyyaa taphattoota mul'isaa turanidha. Kanaafuu kilaboonni kunneen arfan isaanii yoo fudhanne baay'ee sadarkaatti milkaa'utii danda'anuun of qopheessanii jiru jechuu dandeenya. Maanchister Siitiidhaan hanga tokko jijjiirraa taphattootaa irrattiin haala qorraa ta'een kan imalaatii jiru. Arsenaal waggoottan sadan darban sadarkaa lammaffaan xumuree jira. Yeroo lama Maanchister Siitiidhaan caalmaan irraa fudhatame, bara darbe immoo Liivarpuuliin caalameeti. Kilabiin waggoota 2f walitti sadarkaa lammaffaadhaan xumure bara sadaffaa irratti shaampiyoonii ta'a jedhamee eegamullee bara darbe miidhamni taphattoota irra deddeebiidhaan kilabicha mudataa ture. Sararri fuulduraa isaanii hanga kana tasgabbaa ta'uu dhabuudhaan wal qabatee kilabiin kun waancaa dhabee jira. Bara kana garuu murkii cimaan jiraatullee waancaan Arsenaal, Liivarpuul akkasumallee Maanchister Yuunaayitid, Maanchister Siitii akkasumallee Cheelsiin sadarkaa tokkoffaadhaaf hanga shanaffaa argatanii xumuruudhaan murkii isaan taasisan daraan olaanaa ni ta'a jedhameeti kan eegamaatii jiru. Dhufaatiin Yookoreej, dhufaatiin Ikitikee, dhufaatiin Sheeskoon kan dabalamu yoo ta'e, jijjiirraan Aleksaandar Isaaq kan itti dabalamu taanaan ammoo liigichi caalaattiin cimuu akka danda'udha kan eegamu murkiinsaa. Keessattuu Arsenaal bara dorgommii darbee maali hanqinni isaa, bakka hanqina qabu sanatti taphataa fidate kan jedhu yoo laalle, egaa sirriidha, amma rakkoon Arsenaal goolii galchuudha. Rakkoon biraallee akka jirudha ragaaleen dhiyeenya ba'an kan mul'isu. Arsenaal akka gareetti carraa goolii uumuu irratti hanqina akka qabudha. Egaa carraa goolii osoo hin uumin goolii galchuu hin dandeessu waan ta'eef kun hojii manee taphattoota sarara gidduu fi taphattoota sarara qarqaraa ta'a jechuudha. Yokoreej qofti dhufuun Arsenaal shaampiyoonii hin taasisu. Maaliif? Kilabni kun carraa goolii uumuu irratti illee hanqina qaba waan ta'eef hanqinoota san furachuu qaba kan jedhan jiru waan ta'eef, egaa deeggartoonni kilabichaa waggoota lamaan dabarsine hanqinni keenya taphataa sarara fuulduraa goolii nuu galchu kan jedhan san, egaa sanaaf deebii ta'uu kan danda'u Yokoreej dhufee jira. Garuu garichi akka gareetittu, akka waliigalaatittu goolii galchu. Liigii Poorchugaalii fi liigii Ingilaand kanas wal bira qabaniin kaasu yeroo baay'ee. Gama kanaanis ni kaa'e. Garuu jiru taphattoonni akka Bruno Fernandes fa'aa, Cristiano Ronaldo fa'aa liigii Poorchugaal keessa, Naani fa'aa Poorchugaal keessaa dhufanii liigicha keessatti kan madaqan jiru. Yokoreejis qixa sanaan ilaaluun ni danda'ama. Milkaa'uu dhabuus ni danda'a kan jedhu jira. Egaa Arsenaal garuu gidduu irratti kanneen akka Zubimendi fa'aa fiduun isaa, Noorgaard taphataa muuxannoo qabudha. Maadukeen qarqara taphataa saffisni isaa adda ta'edha. Taphataan sarara ittisaa irratti fidan dargaggeessi Maaskuweeranis taphataa salphaa miti waan ta'eef, egaa Arsenaal akka gareetti qaawwa akka hin qabnedha bara dorgommii dhufu. Garuu taphattoota kana qindeessanii baruma jalqabaatiin shaampiyoonii ta'uun Arteettatti cimuu mala kan jedhus yaanni waan jiruuf, egaa garee haaraa gaafa ijaartu amma Maanchestar Siitiin taphattoota mallatteessifate, fakkeenyaaf taphattoota baay'ee umriin isaanii xinnoo ta'e garuu taphattoota taayilantii ciccimoo olaanoo qaban mallatteessifate. Osoo waancaan kilaboota addunyaa hin eegalin waancaa kilaboota addunyaa irratti wanti inni buufate maalidha? Taphattoota kan hamma ta'e qindeessee fayyadamuudhaaf yaalee ture, garuu yeroo gabaabaa keessatti gareen ijaaramuu akka hin dandeenye argineeti jira jechuudha. Maanchestar Siitiin imala gabaabaadhaan dorgommii sana keessaa kan hafuu danda'e waan ta'eef jechuudha. So gareen tokko gaafa ijaaramu yeroo fudhachuu danda'a. Arsenaalis bara dorgommii dhufu taphattoonni kunniin amma mallatteessifatee fi kan garicha keessa jiran qindoomanii garicha shaampiyoonii taasisuu fi dhiisuu danda'u. Garuu egaa commitmentiin Yokoreej ol aanaa ta'uu isaatiin wal qabatee, kilaba kanaaf uf kennuudhaaf waan qabu hunda gochuudhaaf qophii ta'uu isaatiin wal qabate, egaa kilabiin kuni bara dhufu murkataa jabaa ta'uu akka maluudha kan eegamu. Sa'aatii keenya waliin deemuudhaaf amma odeeffannoo keessumattuu jijjiirraa taphattootaa irrattiin hedduun keenya kanarraa odeeffannoo argannu. Fabrizio Romanoon baaseen Benjamin Seeskoodhaan wal qabatee bakka bu'aan taphatichaa gara RB Leipzigtiin imaluudhaan mariirra akka jirudha odeeffannoon beekan mul'isu. Taphataan kun Newcastle moo Manchester Unitediif mallatteessa kan jedhu marii kanaan booda beekamuu danda'a jechuudhaan Fabrizio Romanoon daqiiqaa 50n dura kan inni maxxansirraa hubachuun ni danda'a.